daawwattoota keenya nageenya keenya kan jaalalaa fi kan kabajaa bakka jirtan maratti sinaadha qabu har'ammoo magaalaa Kamiseetti argamee jira. Bakki isaas immoo Pooliteknikii magaalaa Kamisee keessatti kan jiru maal hojjechaa jira kan jedhuun jechuudha. Akkuma walii galaatti kan inni beekamu Pooliteknikiin kun dargaggoonni kan ogummaa isaanii itti baasanii keessumaatii dandeettii isaanii kan isaan itti baasanidha waan ta'eef kanumaan wal qabateeti ga'anis as keessa seenuudhaan immoo wantoota garaagaraa kanan sin daawwachiisu ta'a. Teeknooloojiidhaan fayyadamuun bu'aa guddaaf akka nama gargaaru keessumaatii dargaggeessi teeknooloojiidhaan fayyadamuun dandeettii isaa ogummaa isaa kan itti baasudha waan ta'eef gara keessaatti kan saampiliif dhiyeessan ni jiraata waan ta'eef gara keessaa seenee wanta isaan uuman maaliif akka uuman tajaajilli isaa maal akka ta'e wanta isin daawwachiisu ta'a jechuudha. Akkasumas immoo barattoota barumsarra jiranis carraa hojii kan uumameefis kan afgaaffii isaa waliin bakka garaagaraa deemuudhaan isaa waliin kan taasisudha waan ta'eef turtii bareedaa nafaana qabaattu jedheeni qophiin dagalee keenya Amiko Hibir kutaa qophii afaan Oromoo irraa eegalee jira. Turtii bareedaan waliin qabaadhaan immoo gamanumaan affeerraa kooti. Maqaan kiyya Xooyibaa Muhammad Daawud jedhama. Dipaartimentii ani baradhu IT dha. Ani maqaan kiyya Anshaa Ahmadi. Dipaartimentii ani baradhu ICT dha. Faaxumaa Hussein Usman Animal Production baradhe Gibirinaa Zarfii keessa. Hawwiin keessan kan jalqabaa maal ta'u ture? Dur maal ta'u barbaaddu ture jechuun gaaffii koon eegale. Akkasuma kalaqni maal akka ta'e barsiisaa kolleejjii gaafadheen jira. Abjuun kiyyaalee kanan turaanne Dr. ta'uun barbaadan ture. Garuu akka qabxiitti gadi aanaa fuunee kanarratti madabamneerra ta'us barumsa kana baay'een jaaladha. Kan karoorfadhee ture baradhee hojii nagaa irratti akka fuula duraaf ofii kiyyaaf fuula dura kiyyaa akka miidhagu nan dalagadha jechuudhaan baradhe jechuudha. Ani IT nan baradha jee dhugumaanu yaadeen beeku. IT ma yaadeen beeku garuu isaan yaadeen irratti sheenee malee abi akka narsii minaamin kana waan abiin yaada ture karoorsi kiyya kanaa miti. Garuu amma kana baratuun jira. Egaa kalaqa jechaan waan abii miti. Wanta nutti ulfaate tokko simplest way. Karaa wanni ta'e tokkoon karaa nutti hin jabaanne tokkoon karaa saniin dalagsiisuu jechuudha teeknooloojii jechuun waan abii miti. Haala baruuf barsiisuu mooraa Pooliteknikaa keessa jiru maal akka fakkaatu barattoonni ni ibsu. Wanni kennan meeshaadhaan nuhis barsiisuu fi barattootaa fi barsiisaa jedduu wanni jiranii baay'ee meeshaadha. Isaanis wanni kennanis akka mana barumsaa kanatti baay'ee gaariidha. Waan hundumaa isa sillabees waan hundumaa gaggaafachaa as geenyeerra. Ogummaa fi teeknikaatti kanatti barumsa baratte yeroo sanatti maal faadha maal baratte? Yeroo sana waan as keessa jiru keessa amarcaa massaaraan jira. Qoricha itti biifuudhaaf ataakiltii irratti jechuudha. Egaa buqqataan jalaa nyaatee egaa baduu ka'ee itti biifuudhaaf waan keessa isheen hundinuu akkaataa itti biifnu barannee jirra. Meetiras akkaataa biqiltuu tokko irraa hammam fagaata isa jedhu mattarree laalleerra. Abiin immoo damee akkamiin akka qulqulleessinee gabaadhaaf dhiyeessinu immoo akkamiin kanniisaadhaaf biddeen isaanii ijaarree hojii isaanii salphisnee fi akka saddoo damanuuf godhan akkamiin akka wanni isaanii biddeen isaanii toshinuuf baranneerra. Koolii galaatti tajaajilli as keessa jiru maashiniin baay'een jiru. Kanneen alatti hin argamne as keessatti baay'een isaanii jiru. Kan enterprise nuti ispeeshaalii magaalaa Kamisee irra jiran itti fayyadaman maashinoota as keessa jiranii ogummaa qofa qabatanii asii dhufanii maashina as keessa jiru kaffaltii xiqqoo kaffalanii maashina as keessa jiruun fayyadamanii gara guddinaatti dhufuu danda'u. Asitti kan kennamu karaa xaawulaatiin jira maashinni xaawulaa jira maashinni immoo akka welding lees maashin kun jira kun baay'een jira. Ogummaa isaanii keessatti haga tokko kan dalaguu danda'an ta'e immoo baniinsi ni jiraata. Karaa tokkoon immoo baniinsi jiru san asumatti teeknikaalii guutamee fi gara oomishummaatti deemuu danda'an. Ogummaa baada qabaatanii as Pooliteknika Kamisee irratti yoo kan dhufan ta'e ogummaa baada qabaatanii ogummaa isaanii saniif fayyadamanii maashina nu bira jiruun fayyadamanii bu'aa argachuu danda'u.
dargaggeessi teeknooloojiidhaan fayyadamuun bu'aa guddaa akka inni buusuu danda'u akkasumas immoo hojiilee ulfaatoo jedhaman salphisuun akka danda'amu keessumaatii gara baadiyyaatti fa'aa yeroo deeman soolaarii garaagaraa fayyadamuudhaan qilleensa akka ho'ii hin uumamnellee kanneen akka immoo fakkeenyaaf taraktara kaasuun ni danda'ama karaa ammayyaawaatiin osoo sangaa hin fayyadaminis kan uumanni jiru. ለጊዜው ነው የተጠቀምኩት 3 የፈረስ ጉልበት የሚያመነጭ ለወተር ፓምፕም ለእርሻ ትራክተር ማሽንም የሚያገለግል ነው። አንዱ አርሶ አደር ካረሰ በኋላ ውሃ ስለሚያስፈልገው ወይም ዝናብ ስለሚያስፈልገው የግዴታ ሞተር ያስፈልገው እና ሌላ ወጪ እንዳያወጣ ምን ያደርጋል ይሄን ኢንጂን ከእርሻ ትራክተሩ ላይ ነቅሎ እንደገና ወደ ተር ፓምፕነት ይቀይረዋል እና ይሄ ፓርት ደግሞ ጊርቦክስ ይባላል። ጊርቦክስ ማለት ከ1 እስከ 4 የማርሽ መቀየሪያ ያለበት አንድ አርሶ አደር በፈለገው ፍጥነትና በፈለገው ኃይል እንዲጠቀም የሚያደርግለት ይሄ ጊርቦክስ ይባላል። ይሄ ከኤሲ በአዳፕተር መውሰድ ይችላል። ለምሳሌ ይሄ አዳፕተር 12 ቮልት ነው። ትንሿንም ትልቁንም ያንቀሳቅሰዋል። ትንሿ ከ5 ቮልት እስከ 12 ቮልት ትሰራለች። ይሄንኛው ግን 12 ቮልት ነው። 9 ቮልትም ያንቀሳቅሰዋል ግን 12 ቮልት ነው የሚጠቀመው። ሶላር ፓኔል ካለ ደግሞ ይሄንኛው ከ5 እስከ 9 እስከ 12 ቮልት ይወስዳል። ይሄንኛው 12 ቮልት ፓኔሎችን መጠቀም ይቻላል። ምንም ፓወር ባንክ ሳይፈልግ ማለት ነው። ኢሲኖ ከለቀ ከና አካ ኡምተኒፍ ማልቱ ሲንከካሲ ጀቹን ወሬን ከለቀ ከና ኡመኒን መንጋፈዴ ወደ ፈጠራ ልጋበት ያሰብኩት በዋናነት ገረ ከለቀ ከናቲ ሰበቢን ዱፌፊ ቆናን ቡልቶኒ ሳንጋቲን ቆቱ ባይ ረከቻ ጅሩ ከናፍ harki caalaan qotamaa hin jirani lafti haga buubulaa jira sangaa yeroo dhabutti lafa qixxee kenna kan qixxee fudhate ammoo akka ofii isaatti haalaan hin qotu waan ta'eef osoo tiraaktarri kun jiraate garuu kun akkas hin ta'u jedheeni ያው ወደ የበሬን ፍላጎት እንትን ማለት ይችላል ያው ወደዚህ ስራ እንድገባ ያደረገኝ ገረ ሆጂ ከና አከን ሴኑ ከነታሲሴ ረኪና እንስ ኢብሳኒን ጅሩ ዮቴ ጀቹዳ warri mana kiraa hin fayyadamin yoo jedhan inni kun rakkoodha. Kanaaf kun immoo filannoo barbaaddee fayyadamuun ni danda'ama. Anis qarshinan argadha. Isaanis ni fayyadamu. እነሱም ይጠቀማሉ ማለት ነው። ከለቀ ከና ከነን ፈ ቹ በቃ መኖርቂ ምናምን ከናን ድረስ ሞከረን ትራዴ እንትዲስ መለየቹ ትንዲስ መለየ ሞከረን ትሬ ሰኒ ቦዳ ያው ጎርሶ መሳቲ ምናምን ገራ ኡጂ ከናት ዴቤ ትንዴቤ ሰኒንድራ ኡጂ ሳቲ በቃ መላለ መለ ኡጂ ጀደም ቤክ ማያሳቲን ቀቡ ያው ወርቂ ነሚጫ ምናምን መለየቹ ሰዱካ ገሩ ካሳ ሰውጀቱ ፋና ላለ እኔ ሰውጀቱ ምናምን አንጀለ ነገርሳ ሰንማን በቃ ኡጂ ሳቲ ቀበቹ ለንዴ የተሰራው ከጣውላ ነው። ጣውላ ነው ለብዙ ጊዜ መጠቀም ይቻላል። ቢያንስ 2 አመት 3 አመት ከዛም በላይ ያገለግላል። ምንም ሳይሆን ማለት ነው። ገረፉንድራ ማል ሆጀቱ አከሚንሞ ከለቀ ኬሰን ፈየደሙን ቡአ ቀቤሰ ተኡን ደንዳአማ ደርገጌሱ ሃለከሚን ቡአ ቀቤሰ ተኡ ደንዳአ ጅሬኛ ሐዋሳ አከሚን ሰልጲሱንስ ኒ ደንዳአማ ጀቹን እንጋፈዴ abduun kiyya biyya kiyya barumsa kiyya irratti baruutti xiyyeeffannaa godhee baradhe biyya kiyya gargaaruu teeknooloojiinis babal'atu jira waan guddaa fuula dura na yaada yeroo kanarratti teeknooloojiin baay'ee babal'achaa jira kanumaafuu waan hedduun jiranii ይሰራራቲ ወጀቹን ስራ የለም የሚለው አያስኬድም ምክንያቱም ብዙ የሚሰሩ ስራዎች አሉ ሆጂን እንጅሩ ከንጀዳሙ ኩን ሂንዴምሲሱ sababni isaas hojiileen hojjetaman baay'eetu jiru garuu al tokkoon maamilli hin argamu ifaaji gaafata kasaara keessaa galuunis ni danda'ama
akka kaayyootti qabachuun cimuun barbaachisaadha. Biyya alaatti kan dhufan maal hojjennaa kan jedhan jiru. Isaan qarshii qabu. Ani immoo ogummaa nan qaba. Ogummaa koo kana isaaniif dabarsee osoo itti argatanii yookaan immoo anarraa osoo bitanii gurguranii ani kallattiin hawaasaaf dhiyeessuu hin barbaadu. እኔ ቀጥታ ለህብረተሰቡ ማድረስን አልፈልግም። Dhumarrattis dhaamsi isin qabdan dargaggoonni keessumaatii teeknooloojii fayyadamuun kalaqa keessa isaanii jiru akka isaan baasaniif maal taasisuu qabu, haala kamiin immoo hawaasa biyya isaaniis tajaajiluu qabu jechuunin gaaffii koo kan xumuraan gaafadheeni. Dargaggoo akka hiyyaa irratti ayitii irrattis ta'u barumsoota addaa ta'us ayitiinis barumsa mishaadha. Barus xiyyeeffannoo goonee baruutti baratu akka qabnu. Biyya keenyas teeknooloojii waqtichi waan teeknooloojii kan ta'eef xiyyeeffannoo goonee baruutti tamaarree biyya keenya fayyadu. Isaan barumsa hin barannes isaan baratanis jabaatanii baratanii bakka guddaa akka gahan nan gorsa. Bakka isaan barachaa jiranis akka jabaatanii baratan nan jedha. Ergaan kan koo jechuu hamma yoomiitti akkasitti jiraachuu jechuun barbaada. Ofii kiyyaayyuu akkasuma jedheen of gaafadhe yeroo tokko jechuudha. Kanaafuu hamma yoomiitti akkasitti jiraatan jechuudha. Akkasuma hojii jibbee hojii baqachaati hamma yoomii jiraatama. Hingaa hojii akkuma argatteen hojii hojjechuu barbaachisaadha. Hojii filachuu hin barbaachisu akkuma aggaxaamiin argameen hojjetamuu qaba hojii. ወጣቱ ካልሰራ ሀገራችንን ሊቀየር አይችልም። Dargaggeessi yoo hojjete malee biyyi keenya jijjiiramuu hin dandeessu. Sababni isaas beekumsi sammuu dargaggeessaa keessa jiru kan sammuu daa'immanii yookaan maanguddoo keessa hin jiru. Dargaggeessi miidiyaa hawaasaa teeknooloojii fayyadamuun rakkoowwan mana keenya keessa jiran dhiirris haa ta'u shamarran rakkoo sana osoo furreen jedha. ወጣቶች እውቀታቸውን ተጠቅመው ሶሻል ሚዲያን ተጠቅመው ቴክኖሎጂን ተጠቅመው በየቤታችን ያለውን ችግር በየቤት ውስጥ የሌለ ችግር የለም። ያንን ችግር ከሴት እስከ ወንድ የሚቸገረውን ችግራችንን ማውጣት የሚችለው ወጣቱ ነውና ወጣቱ ወደ ቴክኖሎጂ ገብቶ ችግራችንን ቢቀርፍ እላለሁ። dargaggooti agartee gulbata qabanii fayyaa qabanii sammuu qabanii xiqqaatis guddates sammuun isaanii yaada. Yoo fedhii kan qabaatan ta'e sammuun isaanii leenjii baay'ee fudhatuu danda'u, ogummaa baay'ee fudhatuu danda'u. Kanaafuu gara biyya alaa amma ispeeshaalii naannoon keenya kun naannoon amma kaaba Amaaraa kun naannoon amma Walloo kun baharaanis karaa abiinis gara biyya alaati kan ce'u. Gara biyya alaa ce'u manna nuyi lafa gaarii qabna kan jiru caffaarra. Jalli lafa keenyaa bishaan. Kanaafuu teeknooloojii yaada mataa isaanii keessa jiru qabatanii osoo gara dalagaatti lafa kanatti oduu gara bu'aatti kan jijjiiran ta'e isaanuu deemanii achitti qacaramuu manna asittuu qacaruu waan danda'uuf dargaggooti leenjii kan barbaadan yoo jiraatan gara keenya dhuftanii leenjii gaggabaaboo yookaan wanni jettan ta'e. Kaniin immoo kalaqa kan sammuu yaada keessatti qabaatan gara keenya dhuftanii yaada keessa yoo nu ibsitan isa keenya irra dabalee haala gaarii irra jira. Lammaffaa immoo karaa mootummaatiin dhaamsi ani mootummaaf irra dabalataan kan inni wanni jedhu ispeeshaalii wanni naannoon keenya kun namni baay'een barumsa hin baran. Amma leenjii teeknikaa fi ogummaa wajjin wal qabate kutaa 12 kan jedhu jira. Saniin ala namooti amma osoo hin baratiin akka leenjii gaggabaaboo akka leenji'an. Amma kan akka Wallootti kan baay'ee nama rakkisu karaa bahariitiin kan deeman jira. Ogummaa waan hin qabneef achiin deeman. Tola deemuun isaaniin oolu. Garuu achiin deemanii rakkinarra wanni jedhu manna akka haala asiinitti deeman leenjii gaggabaaboo keessatti amma leenjiin biyya alaatiif shamarreen iyya mijeessinee kana duras kan leenjisaa jirre ture. Akka sanitti karaa dhiiraatiin. Aduu amma agartee reeshoon isaanii haguma tokko walitti haa dhufu malee dhiirri baay'een godaansa seeraan alaa karaa Jibuutiitiin kan ba'u. San hambisuuf kan dalaguu qabu akka mootummaattis leenjii ispeeshaalii akka wanni keenya akka barata'oo keenyaatti ogummaa fi teeknika keenyaatti akka pooliteeknika miseetti karaa dhiiraatiin soduu leenjii akkasii wanni jedhanii ummati keenya leenjii baraa dhufa. Leenjii biyya alaa kan jedhu kan sammuu isaa keessa jiru. Karaa sammuu isaa sanii isheen immoo leenjii kan biyya alaatiif qofa osoo ta'in kan biyya keessaatiifis leenji'uun akka danda'amu isaan irratti akka dalagnu karaa sanii soduu nu eeyyamani karaa shamarree bichaaf kan eeyyaman leenjii amma biyya alaatiin wal qabate dhiiraafis osoo nu eeyyamani
kana yemijeessine jechaan sammuun ilmi namaa kun sammuu isaarratti dalaguu barbaachisa. Sammuu isaarratti yeroo dalagnu kan waan baay'ee dalaguu dandeenyu kanaafuu sansan irrattis karaa naannootiinis ta'e karaa qaama ilaallatuunis odoo nu gargaaranii naannawaa keenya naannawaa Kamiseetii fi godina keenyaa kana haga tokko jijjiiruu dandeenya kan jedhu yaada kan hin qabu waan maddii kiyya. daawwattoota qophii dagalee jalqabaa kaasee wannan sin daawwachiisaa turerraa akkasii waa baratan akkasuma immoo akka waa qalbeeffatan abdii guutuu qabnaa jechuudha. Akkuma beekamu dargaggeessi teeknooloojiidhaan fayyadamuun bu'aa qabeessa ta'uu akka inni danda'udha. Akkuma simbiraatii gahaa turre teeknooloojii fayyadamuudhaan sangoo yookiin immoo sangaa osoo hin fayyadamin karaa salphaa ta'een akka qotuun yookiin immoo qotisni danda'amus kan nutti agarsiisanidha. Soolaariinis akkuma kana jechuudha. Kanumaan wal qabatee wantoota akkasii dargaggoonni kennaa isaanii baasuu qabu keessumaa teeknooloojiidhaan fayyadamuun jechuudha. Kennaa jalqabuma kennamee fi teeknooloojiidhaan fayyadamuun immoo kan isaan keessa jiru uummataaf karaa salphaa ta'een hawaasni fayyadamuu akkasumas gargaaramuu ni danda'a karaa salphaa ta'een wantoota ulfaataa jedhaman salphisuudhaanis jechuudha. Ani qophii dagalee koo har'aatiin haga ammaatti isin daawwachiiseen jira. Torbee immoo mata duree biraa qabannee haga walitti deebinutti nama torbanii nu taasisu kanan siniin jedhu Amboontuu Tasfaayidha. Akkasuma ogeessa kaameeraa immoo Abeel Tawaldan faana ture. Horaa bulaa deebanaa. Nagaatti.